Azamuu ni muratan. Alaa qatli nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ergamaa Rabbii ajjeesuu irratti walii galan. Fahasaratuhu, isa marsite, rasuula marsite. Wa ahla baytihi, ahla baytii isaallee marsite. Fi shi'bi, golee keessatti jechuudha, laga keessa. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Siiraa keenya kanaani boqonnaa 26ffaa irra geenya jirra. Sagalee warabbii 19ffaadha natti fakkaata. Innis immoo xisaaru nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa ahla baytihi jedha. Marfamuu ergamaa keenya sallallahu alaihi wasallam Qurayshoonni isa marsuudhaa fi ahla baytii isaa wajjiniin, firoottan isaa, maatii isaa waliin marfamuu isaa dubbanna as keessatti. Qabxii afur of jalaa qaba kunillee. Lammaa ra'ati Qurayshuun, Qurayshii yeruma agartu, intishaara al-islaamii, islaamummaan faca'uu, fil qabaa'ili, gosoota hunda keessa faca'ee wal ga'aa jiraachuusaa yeruma argitu, azamuu ni muratan. Alaa qatli nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ergamaa Rabbii ajjeesuu irratti walii galan. Fahasaratuhu, isa marsite, rasuula marsite. Wa ahla baytihi, ahla baytii isaallee marsite. Fi shi'bi, golee keessatti jechuudha, laga keessatti, naannoo jarri qubatanii jiranutti achumatti jara marsite. Akkas jechuun qoqqobbii irra keesse akka jarri sochii tokko hin taasifne. Wamanacuu anhum al-arzaaqa, wamanacuu ni dhowwan, anhum jararraa, al-arzaaqa, nyaata irraa dhowwan. Nam tokko akka ittiin irraa hin binne, ittiin gurgurre, midhaan tokko akka jiran qaqqabne goote jechuudha. Wattafaquu, walii galani, alaa allaa yaqbaluu, qeebaluu dhabuu irratti, lahum jaraaf, sulhan, sulhii tokkollee, abadan, dalaalamitti, abadan jaarsummaa tokko akka jiraan dhageenye jechuudhaan. Illaa idaa aslamuu, yoo kennan malee, yeroo jarri dabarsanii kennan malee, annabiyya sallallahu alaihi wasallam, ergamaa Rabbii, lilqatli, ajjeechaadhaaf. Firoottan isaatii fi warra gosoota isaa kana, warra itti dhihaatan kana, ahla baytii isaa waliin yoo ergamaa Rabbii dabarsanii akka inni ajjeefamuuf kennan malee akka wanti tokkollee ittiin gurguramne jechuudhaan ittiin qoqqobbii irra ka'anii marsan jechuudha. Wakatabuu, ni barreessani, mattafaquu, waan irratti waliigalan kana, alayhi, isa irratti, fi sahiifati, waraqaa wayii irratti barreessanii, allaquuha, waraqaa sana ni fannisan, fil kaabati, kaabaa keessa fannisanii seera godhanii baasanii. Kaabaa keessa dhaqamee waraqaan akkasii barreeffame jechuun seera sana wanti cabsu hin jiru jechuudha. Wakaana, ni ta'e, dhaalika sun, fi sanati saabi'ati min annubuwwati, nabiyyummaa irraa waggaa torbaffaa keessattidha mudannoon kun kan mudate jechuudha. As'ilatun, gaaffiidha. Mataa azamati Qureeshin alaa qatli nabiyyi? Qureeshiin ergamaa Rabbii ajjeesuu irratti yoom waliigalte, yoom muratte? Maadaa camilati fiihi? Waa'ee isaa keessatti maal hojjette Qureeshiin? Alaa ayyi shay'in ittafaquu? Maal irratti walii galan? Hal katabuu, sila barreessanii jiru, bidaalika kana, ahadan, waadaa godhanii yookaan immoo baallama godhanii barreessanii jiru? Fi ayyi sanatin kaana dhaalika? Waggaa meeqaffaatti kun kan ta'e jedha. Alkhulaasatu, cuunfaadha. Lamma intashara al-islaamu, islaamummaa yeruma faca'u, hasarati Qureeshun, Qureeshiin ni marsite. Annabiyya sallallahu alaihi wasallam, ergamaa Rabbii marsite, wa ahlihi, aalii isaatii fi wasaabihi, sahabota isaallee, fi shi'ibi Makkata, golee Makkaa keessatti jechuun. Wamana'uu anhum, jara irraa kutan, al-arzaaqa, soorata irraa kutan, thalaasa sanawaatin, waggaa 3 guutuu. Wattafaquu, walii galanii, alaa qatlihi, rasuula ajjeesuu irratti walii galan jechuun. Boqonnaan 27ffaan hijratul habashati saaniyati jedha. Godaansa gara Habashaatti taasifame marsaa lammaffaadhaaf. بعد دخول النبي صلى الله عليه وسلم، eega seenuu ergamaa Rabbiiti, wa qawmihi, ummata isaatii wajjin, ashi'iba, golee yookaan immoo laga Makkaa keessatti eeganni marfame booda, amara, ni ajaje ergamaan Rabbii, jamii almuslimiina, muslimtoota hunda ajaje, bilhijrati, godaanuutti, ilal habashati, gara Habashaatti akka jarri godaanu hundi jiraatu ni ajaje. Fahaajara, ni godaane, 73 rajulan. Nama 73, dhiira 73 fi wa ahada asharata imra'atan, dubartoota 11 jechuudha. Minhum, isaanirraa, Ja'far ibn Abi Xaalib faadha, wasiila ergamaa Rabbii. Ilma wasiila ergamaa Rabbii jechuudha. Jaafar ilma Abi Xaalib faadha. Walahiqa, ni dhaqqabe, bihim, jaratti, muslimul Yamani, muslimtoonni warri Yaman jara kanatti dhaqqaban yookaan immoo jara kana qaqqaban jechuudha Habashaatti. Wahum, jarri, Abu Muusa al-Ash'ariyyi nama jedhamu faa, wa banuu ammihi, ilmaan wasiillan Abu Muusaa kana faatu achitti Habashaatti warra kana bira dhaqan jechuudha jarris godaananii. وكانت نتات هذه الهجرة godaansi kun في السنة السابعة، waggaa torbaffaarraa، من النبوة، nabiyyummaarraa. أسئلة، gaafiidha. بماذا أمر النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii maalitti ajaje، أصحابه، sahabota isaadha، بعد دخوله الشعب، eega golee seeneeti jechuun eega laga keessatti ittifame? كم عدد المهاجرين، godaantonni gaafasii baay'inni jaraadha nama meeqa? من لحق بهم، eenyutu achitti jaratti dhaqe jechuun? في أي سنة كانت، waggaa meeqaffaa keessatti taate، هذه الهجرة، godaansi kun jedha. الخلاصة، cuunfaa. بعد دخول النبي صلى الله عليه وسلم، erga seenuu ergamaa Rabbiiti، الشعب، golee Makkaa keessatti eeganni achitti qoqqobbiin irra kaa'amee eeganni achitti marfame، في السنة السابعة، waggaa.